Obbo Zagayyeen guddina qananii keessatti yoo guddatanis boodarraa mormitoota cimaa sirna abbaa lafaa fi cunqursaa keessaa nama adda durummaan ibsaman tokko ta'anii turan. Abbaan isaanii Asfaaw Birruu abbaa lafaa kan ture ta'us ilma abbaa lafaa ta'anii osoo jiranii rakkoon lafa dhabuuf gabbaarii ta'anii gabrummaa hamaa jalatti kufuu uummata Oromoo fi kibba impaayeratti waan hubataniif dhugaa fi haqaaf dhaabbachuun lafti kan qotee bulaa ta'uu qaba jedhanii sirnuma akka dhuunfaatti irraa fayyadaman irratti qabsoo hadhooftuu gaggeessanii ittis milkaa'an. Kana jechuunis qixuma kanaan Obbo Zagayyeenis jireenya qananii mokaanintota kaawwaniin qixa jiraachuu odoo danda'anii lammiilee bal'aa lafa qotatanii sisoo safaraniif dhugaa galchanii too ija jabinaan abbaa isaanii dabalatee sirna abbaa lafaa Hayila Sillaasee irratti qabsaanii bara 1975tti labsiidhaan lafti kan qotee bulaa akka ta'u mirkaneessan. Sirni fiwudaalaa qonnaan bulaa biyya keenya irraa lafa saamee lafuma abbaa fi haadharraa dhaalee humna isaatiin qotee callaa nama biraaf akka safaru dirqe. Qonnaan bulaan cisanyaa ta'ee hattichi lafa saamee abbaa lafaa jedhamee moggaafame. Obbo Zagayyee Asfaaw seenaa qabsoo Oromoo fi biyya Itoophiyaa keessatti qooda guddaa warra gumaache keessatti ilaalamu. Gaafilee jajjaboo bara 1960moota keessaa ka'uun warraaqsa sochoose keessaa gaafii lafaa kan turee fi hayyuun gaafii qajeelchuun deebii kenne Obbo Zagayyee Asfaaw. Lafti kan qotee bulaa akka ta'u seeraan tumamee labsiin akka bahu qopheessee sirna dargii amansiisuun galmaan ga'e. Bu'uurri sirna abbaa lafaa sanaan xumurame. Bu'uurri siyaasa biyya Itoophiyaa kaleessas ta'ee har'aa lafaa fi qabiyyee lafaa irratti hundaa'a. Kana namni nu barsiise Obbo Zagayyeedha. Qabsoo sirna uummata keenya qorqaa ba'e kan kuffisanii qonnaan bulaan lafa qotatu irratti abbaa akka ta'u dandeessisee san keessatti maqaan baraa gadaa yaadatamu kan Zagayyee Asfaaw Abdiiti. Qabsaa'onni akka Baaroo Tumsaa fi Tasammaa Nagarii paarlaamaa yeroo sanii keessatti dhimma lafaa ajandaa taasisanii barattoonni ammoo fuudhanii qabsoo finiinsanii jijjiirama dhalchan. Jijjiiramni sun lafa qabatee qonnaan bulaan mirga abbummaa lafaa seeran akka mirkaneeffatu Obbo Zagayyeetu adda durummaan ogummaa qabutti dhimma bahee irratti hojjete.